Maaliif kaayiroo na fakkaatire? Fakkataan keenya kaayiroo jiru fi kan Naayiroobii jiru waan achi hafe fakkaatu. Dhugaa namni duramu ol seene yoo manguddootumaas teessu tanaaf eegmantan ta'uu beeke malee waanuma takka kaayiroo dhaqe takka ho'iilli takka fangaanii dhaqe fakkaata. Bagaratti kanaan isin ga'e. Gammattanii as dhufuudha. Kabbanuun komatiin hagaa kabbanuun harka isa riskii jirti. Hunda duratti wanni hedduu na gammachiise hawaasni kun probably the fastest growing Oromo community in diaspora. Yoo Jarmanii yoo dorgomsan malee haala guddina ummataatiin haala lakkoofsi ummataa dabaluutiin maybe Jarmanii yoo taate malee saffisa guddaadhaan guddatu. Kana hoggaasi hin jiru manguddootaa wajjin dulloomne. Amma dabee duraan dhufe amasa kudha shan dura gaafaan dhufu jaruma asirra jiru kanaa fi Badrii fi Shaggaanni Rabbashaa Seefuu amma tokko nama kudha shan akkas turan. Amma kudha shan irraa jechuudha. Har'a heddummaatanii laftii hillibee ijoolleen gamaa gamanaa wajjee torban tokko keessa dhuftanii har'a dalagaa hayyama dhugaa hagam dalagaa heddummaata agarsiisa. Garuu heddummaanni mul'atatti hin dhufne. Har'a siyaasaa caalaa waan tokko hin kaasuu barbaada. Edaa hogganoota keessa wajjaa siyaasni ture waan hubadhee irraa ergaa dabarsuu barbaada. Namni kun hundi kutaa biyya Kaanaadaa lakkaa'u kutaa biyya Ameerikaa caalaa Edmonton needs to be one of the smallest community, one of the smallest. Edmonton is to have one Canada Aljata de Kopadi, look at Canada Aljata, they have been good to us. It's a testament to the leadership here. How our Hoggansi is an Azurukun, Jerry veterans Azurukun, Namatik Kadan, Hawas Asik Davani, maybe Dizamdur. Yeroo siyaasaa hama yeroo Oromoo ta'uu nama gaafachuu yeroo Oromoo gurguruu irratti qoodamtee jaarmayni Oromoo qoodamtee hamileen Oromoo cabetti itti cicharii hawaasa ijaaramu. Saffofaa miti akka dhuunfaattis dalagatanii bultii ijaarratanii mana bitatanii yakka badiirraa hin eeganitti maqaa Oromoodhaan miila isanii eeganii eeggatu. Dhageenyi joolli. Enggak kayak gini. Ayo ini kok tidak kalah ada kok ini jarang aja gitu. Usah cari pun namun nak baju bate. Usah beri sintur anti rukuni. Akan ben orang mati jabe baju bate. Akan ben dalaga usah tu bati hammalum masuk dalam bate. Usah cari pun kawan usah walole walpacasi. Usah cari pun Dolar itu harga tuh. Karena ramadnya yang kagak sini. Maka nawas Oromo jauh negatif kayak segala tuh dia nanti itu. Garu ini kapan? Wari sinturang tuh men. Sabon tuh dah. Kamu Oromo mana? Mana kapsul? Bekerwan tadi. Maka Oromo kabajani, maka Oromo buddhisani, tisani. Mootummaa kana biratti jechi Oromoo jedhamu akka kabajamu akka jaalatamu kana isaan irraa dhagayeetiin ni bara hoggaan as dhufuus embaasii isaaniitti ni dubbisa Oromoon biyya sana waliigalatti keessattuu magaalaa kanatti maqaa gaariidha qaba kanaaf hoggaan namni ispoonsara gaafatu laaptuutti inni argatanii hawaasni kun roobbilaa guutuu isin ta'ee asin sibiilaa jiruuf kadang deh maka gari orang itu maka kalau akan ini dari antar itu isan calon harga murah akan isan calon harga murah akan usahain dalaga kabacu dalaga padira akan usahain dalaga kabacu wan dalaga harga tansanin ibgat dabu Mootummaan kun waggaa nama baqataa as fiddu gargaarsa namoomaatiin qofaafi miti.
humna namaa dalagee diinagdee isaaniitiif gumaachuu barbaada. Kanaafuu bakka isaan dhufu waggaa duraa yoo mootummaa irratti hirkate uumaati. Waggaa kan waggaa kudhan mootummaa irratti hirkate osoo fayyaa jahan qabu yoo gargaarsa san biraa dabree koo yakka keessa yoo kasee taate bakka isaan sun biyya kana bu'aa osoo hin taane ba'aa itti taa'e bira dabreetis kasaaraa itti ta'a. Kanaafuu biyya Itoophiyaa jamturraa biyya Oromiyaa jamturraa nama fiduu kaanaadatti akka kasaaraa ilaalaa jechuudha. Jarana amma baqattummaan dhuftanii siyaasaa himattanii dhuftan. Gaafa biyya keenya nagee baafnee tasgabbeessine booda siyaasaa himattanii asaayila argachuu ni dhaabatte. Warra isin booda dhufuurraa. Garuu nuti nama biyya kanatti erguu hin dhaabnu. Gaafa garuu baqataa osoo hin ta'iin profeeshinaala erguudha keenya jechuudha. Narsoota, doktoroota, injineroota, skill leebar biyya kanatti erguu barbaada. Biyya keenya ollaa keenya amma biyya kanatti, biyya Jarmanii, biyyoota adda addaatti, biyyoota arabaa dabalatee humna namaa barate, humna namaa dandeettii qabu. Erguudhaan sharama biyya alaa, biyyaaf sharama biyya alaa, maatiidhaaf carraa hojii, carraa guddachuu, carraa dagaaguudhaa argatu jechuudha. Kun waan waggaa kurraa irraa boodafaa goonu gaafa biyya tasgabbeessu. Even sanii immoo skill level biyya kana fiduufu warri amma dura maqaa kanaan dhufe ka baqattummaan dhufe yoo dalagatee jabaatee maqaa gaarii argate dabalataan fidan. Biyya kana baqataan guddaan yookiin immoo fooriinari guddaan dhumaadha. Warra hindiitiin kana dabala warra hindiiti. Jarri kunis hedduu isaanii keessatti morrasiif jangan olaatan sababa siyaasaatiin baqatanii dhufan qormaatamoota keessa gaatamoota keessa dhufanii biyya kanatti wal gargaaranii wal cimsanii biizinasa baratanii amma hoteela hedduu naannoo namaa biyya gaazixeessanii hoteela waan cimsaa dhoowwan warri dura dhufe sun biyya kanatti ba'aa osoo hin taane bu'aa waan qabaate dalagatee jabaatee gibira kafaluu waan danda'e carraan isaanii banaa ta'e har'a skill level waggaa jedhamu Kanaadaatti US'tti adda durummaa warri yaamamu warra hin jechuudha. Warra duraati karaa bane jarri kun karaa isinii baane isin immoo jenereeshina lammataati dhaloota lammataati isaan reeree qabdan jarri kun biyya baqatanii Moqdishoo dhaqanii Jabuutii dhaqanii Yamaniin Suudiidhaan Awurooppaadhaan gaafa dhufanitti umriin isaanii 40 dabree jira. Isin amma 20 fi 25 dhufuu jirta. Umrii lafaa dhufaatti kan jirtan jechuudha. Zero irraa eegaltanii yoo baratanii ni qabdan. Zero irraa eegaltanii yoo dalagattanis duroo ni dandeessan. So ifqofaa biyyaatiin ajoollee. Nam miliyoona 50 lakkaa oolu kana keessa biitii Oromiyaa fi Itoophiyaa baadhachuu dandeessu malika. Nama imaammata dinagdee gara fuulduraa keessatti hojii fiigu keessaa tokko is about exporting skill level. Kanadaan biyya guddoo biyya dureetti humna namaa hedduu barbaadde. Humni isaanii biyya kana jiru dulloomaa deemaa jira hedduu godhaa jira. Biyya alaarraa humna hedduu barbaadde gara fuulduraa. Yoo isin warri amma dhuftan kun naamusa gaarii qabaattan wal gargaartan maqaa Oromoo maqaa uummata keessanii biyya kana biratti akka Oromoon bu'aa qabdii ba'aa miti. Oromoon nagaa qabdii jeequmsa dhuumtu. Oromoon gibira kafaluun malee yakkaan hin beekamtu gaafa jiru taate heeyyirtoomnaa ijoollee sirriitti qoodhaa gaafa asii barbaadnu barsiifnee qarree gaafa asii barbaadnu ulaan banaa ta'a qarraan banaa ta'a jechuudha. Waan tokko tokko inni dhaga'u naaf tuqee. Hawaasni kun isin taa'ee achi jibbee akkaataan itti maqaa wal balleessuuf xalayaa gamaa gamaa barreessitan kun qaaniidha. Seema. Hireetanii meeduu waan goon turtii jira. Ilmi namaa karaa ifii irra deeme eega bira darbe booda qoree irra facaasu karaa ifii irra deemte maal jaan biyya gaaraa keessatti guddate biyya oroo deemate duraan hoggaan garsan akaakon biyya faan
dhagaa qabattee ol hin baate namni haadhiidhaa dhagaa takka hidda qabatee ol ba'e dhumuu kaasuu garraa deema. Akka namni baa qabatee ol hin baane sun haasidummaadha. Sun oromummaan sun haasidummaadha. Kanaafuu warri hafuuftan rakkoon jijjiiru expectation likkii malee asuuftanii sun bilaashumatti waan jiraatu walitti fakkaatu kaas jirtanis Kaayirootis Naayiroobitis bakka adda addaa haftanii jiraatan. Biyya tana dalagatan malee hojii tuffatanii jiruu akka hin jirre beekuudhaan qopheessaa koottaa durmaa'u. Lammaffaa yoo haga fedhe namni isin duraan jiru kun isin dhiibe manguddoo ergadhaa, beekota isin ergadhaa, paastoroota isin ergadhaa, aayyoo faaboo isin ergadhaa malee maqaa ol buutanii ganda keessa deemtanii hiiree warra isin booda hin balleessinaa haa jechuun barbaada jechuudha. Hedduun gammadee wanni hawaasni kun godhaa jiru waan hedduu nama boonu. Amma daa'ima Mustafaa Huseenii arginu. Mustafaa Huseenii arginu gaafa dura wajjin yeroo ayyaanitti agaasitti qawwee jijjiira. Ragaa kun arge waggaa amma dura kana dhufu. Amma daa'imni maliin arge kan waggaa meeqa qabsoo kanaaf rakkatee Naayiroobii Kaayiroo amma meeqa jira. Warra ummata kanaaf gubate ummata kanaaf umrii isaa wareege hedduu hawaasni kun hidhatee waan jiru hawaasa kana galatan malaafi hawaasa Oromoo bakka biraatiif illee example ta'uu qabu waan ta'eef yeroo tokko akka aadaa fi dhuma haala biyyaa hedduu haasaa jira. Dulli kun maraa kitaabaatiin haa ta'u malee akeekaan kaasee jiru. Biyya san keessatti qabsoo uummata keenyaatiin jijjiiramee dhufe yeroo gara yerootti haalli guyyaa hammaata waan ta'eef qophii gahaa qorannaa gahaa erga goone booda kana caalaa eeguun diigumsa sabaatti biyya kufaatii uummataa waan fiduuf ittiin sun qabnu jijjiiramuu dhufuu qaba jennee karoora deemaa jirra jechuudha. Karoora kana keessa boqonnaan jalqabaa dabarsee isinis murnaan gorra jiru sirrii waa kaafte. Baatii lamaan irraa ugaanee galu warri aan gorra jiru Oromoon amma booda afaan qabattee jirti. Cinaa ajjeefne dhabamsiifne cinaa biyyaa baafne kabosana jiru sarbii fudhachiifne harka kennisiifne akka jawaarraa mana ilaatti kolaafne kanaafuu akka fedhetti diriirfannee saamne mini kan dhaquu jira jedhanii yaadaa turan akkasimi. Hidhaan oraasuma dhiiraati malee ittiin kolaanu hin kolaanu. Ni dhibna malee rafne ni callifne malee ija takka bannee taa'u ture beekaa. Kanaaf waggaa kaanee itti hidhu wanti qabaan geenye hollachuu seennee jechuudha. Oromoon riphees wagga takka ka'ee isaan garsiisa. Nama ajjeesuun nama saamuun akka waan sirnaatitti warri yaadaa ture eeggata cabsee irratti hoggaa galtan miliishaa abaaru keellaan haa ka'u yaani sanboota immoo manguddoo keenyatti illee manguddoo eeggatuu eeggalatee jiranii jechuudha. Sirriitti immoo Itoophiyaa keessatti samii maan buune dachii maan buune mootummaan fedhe uummata Oromoo uffatee lama buluu hin danda'u. Kun saba qaroo gara bakka maal jaa uummanni kun tokko ta'ee qabsaa'uu dhiisi tokko ta'ee yoo kuuse waggaa bineensi dhufe dura ni boqse ni dhaabbata muka kana damee kana fuudhee gaccabsaa siin ajjeese jira gamaa gamana ugaata waggaa xiqqoo itti ol baate ilmoo isaa si gaddarba waggaa ol siimte albaatii gad naqa waggaa bira hidhatte idib serba kufa jechuudha. Amma warra aanaadhaa gad harcaasuu eegalan ittuma bufnaa jechuudha. Hanga harka kennatanii dhugaa Oromoo sabaasamoota biyya sanii amananii mootummaa uummataan dhaabatu. Nuti bara kakam soine booyyee ormaa firraa baafne booyyee keenya bakka bu'uu miti. Ajjechaan alagaadhaatii fi ajjechaan jaalala keenya ajjechaan. Kanaaf
hojii diseemee jirra duula marsaa duraa kanarratti hamma eenyoon yoo rabbi dhaqqabee sirraan yoo du'aayin warra isaan jaalatu dalagu ta'uu baannaan garuu nuufi maqaa keenyas qabatanii akka kumanii na jedhu irraa buqqaafna waldu'e diasporaan mana Adaamaa ijaarrattee fi dachii waadaa galameef akkatti qofa mormitu hin beeku hanga keessanii dhiitadhu yoo jaalatte gorsi karatti deebisi yoo jaalatte gorsi karatti deebisi ajjecha uummata keenya irraa dhaabsisi saamicha uummata keenya irraa dhaabsisi kabajaa uummata kanaan malu akka kenneen godhe saniiniiti jennaan hamma feete wiqqifadhu hamma feete ija babaasi fadhiituu har'aan warra jiru dhiisii warra isaan uumeewu warra ta'an kibbaan isaanii waliin qabu warra amma ta'u keessa jilbiin lafarra oolmeen biyya galchine. You want to bet? You want to bet? You want to fight? You will fight. Oh, garo lumbo, lolo bawang lolo. Gaba, jadi kuni berapa? Biasa lumne. Sirna wayyaane Afrikaa irratti cimina isaatiin dhaabatamu. Dhuguma bara jaarmayni sun jaarmaa laanayyoon turre. Firfirsuu ka dandeenye mataa nama keenya walii hime onnee isaa wal taasifne miilli isaa wal faana bikirraa ka'e hin jiru. Keessattuu ijoollee faayiroo irraa hin dubsan. Hin beekaa hedduun keessatti Agodai shamanne nakamte sekarang orang cuma tu, kapan dia itu? Kapsa tu aja. Wanni ada pun lugari aja loga na. Kaisan dua jurus kapsa ada, di sini kapsa. Nia kapsa ada dia itu. Mereka sentuh orang itu. Wanni ada juga bantu. Dia terhati. Dalagat dah, barat dah, nama dah, jawab dah. Nada berte ye tani kamu. Fatido mat kene aja tu fakar kabina. Never, don't do that. Karena wajib itu mana? Wani nampak gajah itu. Siapa biya main itu dah orang berbaca. Don't worry, san kita juga mampu. Unta kero dawa. Bani budan dari dia pas ini budan. What maling kada cude dah sekolah. Ini memberarti orang harus di belakang aku be. Saat sedih ini mana kerja ni kami kada mari. Maling kada dia dah sudah pura. Dolar ni kaisa ni muda aku kabiar kita. Jarman ni kaisa ni muda aku. Orang mau hamil itu macam berapa baju. Warrior mantat ko kumada kawa. Galma budeti wal jalate wal parse waliin jabaate Oromoon ibbataa kam jedhu Oromoon biyya alaa tokkummaa si nama inaafsisa nama boonsa akka jedhan qofaan barbaadan sirra. Sini galee wanni guddaan sirraa barbaadu laal abooshaa biyya yamaa ture abooshaa turaa galaan abooshaa arsii abooshaa haramaayaa kadiree dawaa ganda qoree hedduun dhaga'u ture. It is beautiful. Abooshaa gara waggaa jaartan waliin jaaraa malee walirratti hin jaarina. Abooshaan haramaayaa guddisuudhaan malee hawwataa egaa qabuudhaaf ta'uu qabu. Jaara yoo barbaadan abooshaa warra gaggabaabaatiif jaara rakkoon qabu. Warra dhedheeraa biyya cirran jedhaa qabu. Jini gara ultimately wanni barbaannu Oromoon bifa bifaan jaalatee wal caaltee deemuun bareedaadha. Wal caaluun garuu wal sakaaluudhaafi. Mina wajah pun, mengoleh orang musuh dan tangan, wakasar pun dari dia tu. Amma, ya tu boleh, kami video business ada jauh kan aku. Ini 10 years, mana jaya dalam itu tangga. It's incredibly vibrant community. Sungai kami dia, business ada, orang boleh gala. Lawyer mata kayak tadi kawan tu kapten, dokter mata kayak tadi kawan tu kapten. Jarme mata kayak tadi kawan tu kapten. Umat terpijak. Walaupun apa jadi mau dah ina, baru cuma dia ni kau orang beri na, hari ini jangan berbarang dah.
والكيس قلا والجالتني والموضة ومن وجيد توجيه فلان أدين لو ده you are Oromo Canadian you are not Oromo Oromian after this you are Oromo Canadian Oromo keisa ada Oromo jiran Oromo kelasam Oromo keisa wan berita kabanda Canada tu ada berita kabdi Canada tu keisa wan berita umat dia di workers kena you are already doing mal only Oromo mal di kari runa apa tu Oromo mal jam kha samar ke udan sa heritage number is beautiful beautiful Mali on that even you are celebrating Oromoma you are celebrating diversity you are celebrating Canada achirat meeda idari alaban teisani bi alaban Canada adan teisani bi adan ummatola Canada gargara kore unka to gachara kisu ummat berabar khabajar jara dulu इसके साथ तुम अभी बोल रहे हो है ना उम्मत ऐसी wan sila hawas na Oromo biyala goru kamu ala di dalam wujud kan hawas ni sindro le jaba kan support din teri jira ajaba ture ka amalata isini tinamu ka bal sindra bare chura ka bal bersisa wailan ke bersisa warna dadda bakada dari bersisa isindra bare chura ka bal pakkenya hawas ke biyala wan ta dari edu galadoma naga natura maritul devi